yoo jireenyi akkasii milkaa'u barbaadde nama tinnisi, nama gargaari. Ati as gahuudhaaf nama kuma meeqa si gargaari? Gaafa dhalattu, gaafa afraniin deemtu, gaafa daaddeen deemtu, gaafa guddattee mana barnootaa dhaayite, gaafa dalagaa qabattee bakka meeqa ogguu geessu si tinnisanii si gargaaranii asiin si gaha. Kanaafuu nama gargaarsa sirraa barbaadu gargaarsa biraan kuti. Harakkatee gargaari, karaa wallaalee gargaari. Kan agartee waa si gaafate afaan gaariin deebisiif. Milkaa'uu yoo barbaadde namaa tinnisi. Tinnisuu hin irraanfatina. Nageenyaa jiraadha. Yoomittuu immoo jalala quufnee jibba feete mucuu caattee marte karaarraa dugda laatte manatti taate hangam beeku anis miine atis beekta maaltu taanaan gama na teessee gama laalta nama hin beekne taata. Rabbii kiyyaa ganamallee galgalallee hatira teessan jirra nu baasin alatti nu baasin alatti nu darbaa gaabbise dhiiraa jalatti jadeen badii haadaa mallee intanuma finfinne illee intanuma oromiyaa hante yuma jadeen badii tama heessuu dagalaa warra sirrii nagaya baase jala. Baarasayyaa baarasanii maaliin jajjeessitanii gaarasanii nuufii keessan jirruu gaafasanii. Jadeen badee barmustafaan dheeraa waliin qama'ee coofiratte itti naasoori malee soorinatte. Mucaan sochoose hodaa dheeraa harkoota malee yoo na kutaa.